Waami ammootini biyya maqaa balleessuuf waan ulamaa maqaa balleessuuf fuutee miidiyaatti guddifachuuf jecha addunyaa irratti gadi gadhiifta. Ani ammoo nama laayyoo si jalaa deemuu miti nama sillee dhiisuu miti. Sheekni Roobee maaliif maqaa biyya keenyaa balleessaa miidiyaan kun jedhanii balaa buusanii jiru. Akkasuma Isaarata ka guyyaa kaleessaa isin mufachiiseetiin ture jechuudha. Shabaaba lafaa dhufa jira. Argitan egaa bakka ustaazni baay'een jiranutti dhiifama gaafatee jira. Garuu asirratti dhiifama dura dogoggora sana amanuu qaba. ናዩ መጨረሻ ውሳኔ ወስኛለሁ ሶስቱም በአንድ ቀን Diraamaan jara Saayidoogaa akkuma itti fufeetti jira. Torbee kana keessa yoon sadi eddeettiin fuuni annaman jedhamu jedhaa jira ayuudha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaar kafuun yeroo dhuftootaaf kabajamtoota Oromoo Show har'as viidiyoo kabiraatiin isinii dhiyeessan jira. Zaliin keessanii gaa har'as viidiyoo kabiraatiin qabadhee dhufeetan jira. Akkuma beekamu gaa hedduu kan ammoo girgirriin irratti uumame dhageessanii jirtu. Dubartoota 1377 akka mana kootti taratanii na gaafatanii waa'ee kana viidiyoo kana irratti dhiyeessinaan namoonni baay'een dhiisaa wanta kana irratti dubbatinaa ga'a. Wanti kun maayiniin ga'u moodii qabuun isin ga'u jettanii turtanii maaliif beektu wanti inni moodii qabuun hin geenye maayinii beektu takkasii jajjabeeffamuu qabu silmaayyuu jechaadha. Maaliif barumsa ta'aaf warra sooshaal miidiyaa kanarra bahee sobuuf si'iche barumsa ta'aaf anillee irratti hin dubbanne iyyuu akkas jedhee irratti hin dubbanne cimaadha. Isaanis gadi bahee dhiifama gaafatee jira. Dhiifama gaafachuun isaa immoo akka kootti dhiifamichi sirrii miti. Maaliif an isin barsiisa jedhee tan kana jedhe malee hammas of amanaan jiru jechaadha. Yoo maal ta'e yoo qiyaaman bu'an 300 yuun amanu. Viidiyoo kana irratti koomentii baay'ee waan hin argeeffan guyyaa kanas deebi'ee ammas viidiyoo babbareedaa tokko waliin ilaalla. Hamma xumuraatiin hordofuun dagatinaa warreen mugar chaanaalii kanatti haaraa dhuftan ati fa'i ati hin danda'amtu amma yoo na dhokattee ilaaltaayi. Subscribe gochuun dagatina video kana immoo like gochuun dagatina sammuna kana yaa babbadaa turre videonis nu jala views akka gadi bu'aa jira gatii sanaaf share gochuu like gochuun dagatina isin jedha gara video. Hi Abid see what you will balloon danda hey atimo just for fun hey banjira fair natri now what you will balloon costume وانا رجعت فكرت في فتاكي فانا رجعني سامراني جروانسا like sounds younger بلايف بوي تاتبال like this was Larry but I'm surprised thank you غلطو هدي غلط hi أستاذي ندامة أرينا متوقع ينجرو تاو رنديس okay thank you أول برو دندينيا يا ميرين جرام Oh, this one. Ato? Okay, number 3. Yun, ay. Eban jedhama. Aki uffata kee jijjiiradhu sa turii kanaan jettisa. Waan argitu fakkaatu uffata kee faan argina. Mata uffattee miti? Saawunaan jiru wansa. Namni uffataa miti kan madaala. Nama hunda ija tokko wal ilaali. Uffata qarshii ilaaltee nama jaallatti nama akkamitti. Har'a dhabuun bor dhabuu miti. Bor guyyaa haaraa fidee dhufa. Egaa viidiyoon kun barumsa gabaabduu si babbareedduu si shamarraniitiif qaba. Viidiyoo kaleessa immoo isiniif fideetan namni tokko kaleessa baasee kennee fi rakkina si ilaalee ijoollee ilaaltanii jiraattan piroogiraamii seefuu shawuu irratti ilaalitii isaa baasee kennee fi taaksii raayidii hojjeta. Taaksii raayidii osoo hojjetu deddeebisan ture mucattee jechaadha. Atuusiin tasa dadhabdeen jedhin jechaadha. Maatiin si kennuuf hin dandeenye. Haati si baay'ee dadhabanii waan jiranuuf obboleessi moo maal jedhame inni immoo dhiigni jaraa tokko miti yookaan immoo kennuuf hin danda'u itti fakkaata. Akkas taanaan inni raayidii hojjetu kun inni deddeebisu jechaadha. Baay'ee isaa gaddee jira miti amma ta'etti tolteetti natti fakkaata. Kanaaf kaleessa ofii baasee kennee fi biyya Turkiitti geessee dhaqee qayyaree fi jechaadha. Erga qayyaree ka'ee fi dhufanii asitti wal fuudhanii wajjin jiraataa turanii hamma immoo miidiyaa irratti bahee wal dhabne irraa walii wajjin hin jiru. Wallollee jirra jedhee miidiyaa irratti baasee dubbatee jira. Deemmoo seefuu irratti kan dhiyaate isii qofa. Kana irratti namoonni baay'een waan baay'ee dubbataa jiru. Kanaan wal qabatee gamaa inni beektu maaliif walloltanii dhamee immoo miidiyaa biraa irrattis gaafatamee ture. Sababiin nu wallolleef isiin amala isii ergasitti deebi'uu barbaaddi. Fakkeenyaaf akka ergasii makiinaa keessatti
isiidhaa wajjin baay'ee rakkadhee maallaqa walitti qabnee baay'ee sarakkanii nama gadi taanii nama kadhannee isiidhaa kalee koo kenneennaan fayyitee hamma immoo akka ergasii deebi'eetan akka nama dhukkubsataa ta'een bahee maallaqa sassaaba jettee amala isii ergasiitti deebiteennaan wal dhabne. Ani immoo waan nama gadi ta'ee waan hin keessa darbee sii fuudhe beekaa. Ani immoo wanta sanatti deebi'u waan hin barbaanneef waan sammuun koo nan ajajneef wal dhabne. Waan jiru lafa kaa'ee jira. Isinis dubbataa innis dubbataa jira. Egaa wanti miidiyaa kun immoo namaan galu al tokko yeroo yaaddani diraamaa fa'i ta'uu mala hin beekamu. እና አዩ የመጨረሻ ውሳኔ ወስኛለሁ። ሶስቱም በአንድ ቀን ደሻሉ ሴቶች አላጣው ባንቺ ያለ ሶስት በአንድ ቀን አግብቼ ድል አድርጌ ያሳይሻለሁ። በዓለም ላይ ለመጀመሪያ ጊዜ እኔ ላይ ሙሽራው አልጋ ላይ ቢጃማ አስወልቃ ጠለኝ ቬሎን አውልቃ ጠላ ከተፋች እኔም ደግሞ ሶስቱም በአንድ ቀን አግብቼ ያው አራትም በአንድ ቀን ያገባ አለ እዚህ ሶማሌ አካባቢ አይታችኋል። ሁለትም ምናምን ይሄ የተለመደ ነው። እኔም ራንጊን ጀረሰ ይድበጋ አኩመጥው ፈት ጅራ አማማ ማልጀዳራ ድራማ ብራቲን ንዱፉ kutaan biraa eegaluu fi durba tokko yoon torbee kana keessan fuune jedhaaran ayuudhaan yoon torbee kana keessa durba sadi iddeettiin fuune annamaa miti jedhaa jira. Nutti iyyuu akka tokko nutti kakataa jira jechaadha. Mee meegaa waliin laallu ta'a ayinoo hin beekamu mee meegaa kan walumaan laallu ta'a torbee kana keessa durba sadi iddeetti fuudhu sumayyaadhaan afur nu tokko fuudhuu dadhabneerra. Amma kudha sadii illee keessa yaanii bar biyyatti kunoo tokko kudha sadiitu dhufee jaalala na gaafate torba halkan salaata subii dhufanii barinatti kan ka'anii jalaa fiige jedhaa iyyuu mucaan dargaggeessaa ta'u. Mucaan akkanumaan haasaa ofii dhiyoo shaadaa deebi'eessaa kudha sadii gaafattiimi akkanumaan hidhiisaati. Nagayaa isin. Inni nu ganaa reef islaama ta'e yeroo tokko ijoollummaan tuni nama qaqqaasiti akka machi wallahi nagaa jirra galata rabbii alhamdulillahi rabbil alamin. Ijoolleen baay'een isaayyuu hin beenu jettee ofiini nama baay'een na beeka jedhan beeku wallahi. Allahu a'lam. Laa dhiyoo matana mucaan onna jejjedheeti. Barrummaan inni nuu kophatti babbee waa miidiyaalee sesseenuu jalqabee baranuma. Okay, warma follow goru kana lakkaa'ee akkas zeynaare. Laa nama darajaa kuma kudha sadiitiif jedheen gadduma fuudhee yoo ta'u fuudhe sanuu namuma itti fuudhe sanan biti waan ta'ee akkas ta'e jedheen hin beekne garuu ijoollee manu beennu maal akka ta'e hin beekne mucaa. Kawaan biraa taate jechi nu kasanuma taate anana dhibeeyyu amma reefuma viidiyoo cittuu argee anini Ahmadi kawannaa suuraa isaa maxxansee argee maali yoo dhaggeeffadhu akkasitti argee. Ani dadda sheekolee ooriyaatti ijoolleen gariin shee Anwaaritti Anwaar guddaallee waan hamaa jedhee isaaniillee dhageenye anin gara fudhatanii heerumaa jechoodha ergaan isaanii haa ta'u haasofni namaa kun adda adda. Baabaan Shaamiinuu sanuma ol jedhan tanaan dura sun akka wannaatitti hin fudhanne kolfisiisaa waan jedhuuf sun yoo allee jedhaa jiraate akkasitti eenyu jedhanii adda ijoolleen manatti waan sanniin kakkaaftee komii dhiyeesteetti komachuun keessan dhugaa haa ta'u malee ijoollee sadarkaa kanaanii miti maqaa namaallee hin dhoofne minaalbaata warra waa balleesseen jedhee isinii miti gara keessan hin fudhatinaa jedheenan. Egaa akkuma argitan ijoollummaadha dhuguma. Ijoollummaan kun keessaan baani ta'a isinii galee ijoollummaan kun keessaan baane ka'eedhumayyii jira mitiigaa. Al tokko nama yaachisi nama macheessi jedhanii ustaaziin iyyuu dubbatee jira. Ustaaz tokko biratti dhiifama gaafatee jira. Mee ilaalaa. Akkasuma Isaarata ka guyyaa kaleessaa isin mufachiiseetiin hin ture jechuudha. Shabaaba lafaa dhufa jira. Lafaa cufa jira. Wanni ani kaleessa dubbadhe sun dogongora hin dogongore. Hawaasni Islaamaa ka addunyaarra jirtanii fi ka lafarra jirtanii fi ka onlaayinirra jirtanillee dhiifama isin gaafadha jedha afaanuma isarraa dhageettan barakallahu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ብዙ ነገር ተወርቷል አውርተዋል ማለት ነው ኡስታዞቹ ስለዚህ እኔ ማብዛት እና ማስረዘም የለብኝም አጠር አድርጌ ለናገር እኔ ወላሂ እንደ ምክር ነው የወሰድኩትና እኔ ብዙ ነገር አውርቻለሁ እንደ ምክር ነው የወሰድኩትና እናንተ ወንድሞቼ ናችሁ
በዚህ በኩል ከወሰዳችሁት አፎ እንድታደርጉልኝ እጠይቃለሁ። ጀቺ ከሌሳ ኦቦሌወን ፊ ኦቦሌቲ ቲያ ሙፈቺሴራ ዋን ta'eef kanarratti jecha anillee jechi jedhamu qabne jedhee sababa emotional ta'uu danda'a. Kanaaf dhiifama kan gootan isin gaafadha dhiifama. Egaa akkuma dhageessan dhiifamni isaa gaariidha garuu asirratti wanti inni balleesse wanta kana soba ta'uu isaa amanuu qaba. Ammas ta'u wanta kana soba ta'uu isaa amanuu qaba. Maaliif beektu amma amanaan jiru an barumsaaf akka barumsaatti irraa barattanii yaadeetanii malee jedhaaraam. Akkas jechuun isaa wanti sun sirriidha. Dubbachuun qabu malee wanti sun dhugaadha jedhaa jira jechaadha. Ammas soba ta'uu isaa nu amansiisa. Please ijoolleen laayivii irratti warri kaasanii wanta argitan egaa gaggalchaatiin waan ammootiin biyya maqaa balleessuuf waan ulamaa'ii maqaa balleessuuf fuutee miidiyaattiin guddifachuuf jecha addunyaa irratti gadi gadhiifta. Ani ammoo nama laayyoon si jalaa deebuu miti nama sillee dhiisuu miti. Miidiyaa kee qat godhee qilleensa irratti cufsiisuu danda'a muluu haqi maallee. Kino muluu haqi maallee. Miidiyaa kee cufsiisuu hin danda'a. Waan maqaa baalee tuqu waan maqaa ulamaa'ii tuqu waan maqaa ammootiin hayyuu biyya kanaa tuqu. Miidiyaa ittiin guddifachuuf jecha ittiin beekamuuf jecha ammootiin yoo miidiyaa irratti gagadhiiftu taate miidiyaa keellee cufsiisee sillee magaalaa Roobee keessaa bilooksii gatuu danda'a. Biyya abbaa qabdi waan abbaa hin qabne se'i. Sigala nuti ammootiin fincaan bichaan fincooyne faltii bichaa fintibeetitti ammootiin gadi hin darbine nuti. Nuti maali ammootiin illaa handhuura keessatti awwaala. Laftillee garaa nu nyaatti beekaan asiillee garaa nu nyaata nuti ulamaa'iin asiillee garaa nu nyaatti. Haga dandeenyu biyya ijaaruu deemna ammoo haga dandeenyu ammoo dallawa ta'uufii deemna malee dallawa ammootiin cabsuu hin deemnu. Waan ammootiin dallawa cabsee ammootiin isitti seeru ammootiin hin dhiifnu nuti. Har'a miidiyaa guddifachuuf ittiin beekamuuf jechaati ammoo waan hayyuu maqaa balleessu waan ammoo ulamaa'iitu waan biyya tuqu ammootiin fuutee miidiyaa irratti gannu dhiifta. Siifi miidiyaa illee biloogota magaalaa Roobee keessa halkan takkaan muluu haqi maallee dhibbatti hin amani. 100%. Akkuma miidiyaan irratti ijaarame ta'u. Harka walirra qabne malee takka takkaan bilooksii gatuu danda'a magaalaa Roobee tana keessa biyya abbaa qabdi waan abbaa hin qabne seetee atammoo sigala akka barbaade dubbachuu hin dandeettu ittiin beekamuuf ittiin ammoo tiktookara ta'uuf ammoo ittiin waan barbaadde ammoo ittiin yuutuubara ta'uuf ittiin waan barbaadde haasa'uu hin dandeettu. Ulfina qabdi kabajaa qabdi biyyi hayyuu hedduu qabdi. Sigala dhufaa dabran ammoo ittiin sigala dhufee ittiin asirratti qazzanuu hin danda'u. Aganuma sitti muufiya. Sitti bee jira miidiyaan istiidiyoo Sheekaa Roobee istiidiyoo laayyoo miti awwalallee isinitti meen aljaziiraa gadii miti aljaziiraa olii yookaan qixa yoo ta'e malee. Egaa Sheekni Roobee akkasitti kakatanii jiru maqaa magaalaa keenyaan balleessinaa maqaa biyya keenyaan balleessinaa jedhanii jiru. Egaa viidiyoon raaf qabadhee dhufe kana fakkaata. Isinitti tolee isin bohaarsee isin gammachiisee yaada. Sappoortiin na godhan jajjabeessuun dagatina. Koomentii irrattis waa barreessuun dagatina. Warri amma xumuraatti na hordoftan guddaa galatomaa isiniin jechuu barbaada. Hamma viidiyoo kabiraatiin walitti deebinutti oroo sha'u. Bye.